Jireenyi salphaa miti. Yeroo tokko tokko ni kolfina. Yeroo tokko tokko ammoo ni boonya. Bu'aa ba'ii hedduu keessa ba'uun ni mala. Garuu waan tokko dagachuu hin qabnu. Abdii yoo qabaanne jireenyi itti fufa. Mee of gaafadhu. Yeroo kam keessa abdii kutadhe? Bakka kamittiin kufee ka'uu dadhabee jedhiitii of gaafadhu. Kufaatiin ati kufte kufaatii isa xumuraa miti. Ka'uun ni danda'ama. Abdiin keessa keenyarraa ka'a. Neelsan Maandeellaan akkana jedha. Milkiin kufuu dhabuu miti. Yeroo hedduu bakka kufanii ka'uudha malee jedhee dubbata. Irra deddeebitee kufuu dandeessa. Garuu gonkumaa bakka kuftetti hin hafin. Ka'i, jalqabi, milkaa'i. Hireetu si dhibee? Dhibeetu si mudate? Hojii dhabdee? Barumsa keessatti kuftee? Firoottan keetu si dhiisee? Mee dhagahi, kun dhuma kee miti. Kun jalqaba keeti. Na amani, wanti amma keessa jirtu si dhaabuuf osoo hin ta'in si jajjabeessuuf dhufe. Abdii jechuun waan fagoo miti. Abdiin waan keessa keenya jirudha. Ofitti amani, hafuura argadhu, boqonnaa haaraa jalqabi. Yeroo diinni kee hin dandeessu siin jedhe akkana jedhii deebisiif. Harka kennuu dikshiinarii kiyya keessa hin jiru jedhin. Jijjiirama kee har'a jalqabi. Ka'i, dubbadhu, milkaa'i. Abdii hin murin. Siif toluuf taa'aati. Si'ii fi warra si eeggatuuf, warra sitti amanuuf jecha ol ka'ii dhaabbadhu. Mee yeroo tokko of keessa gad ilaali. Yeroo hunda of qeequu fi of arrabsuu dhiisiiti. Yeroo tokko tokko ofii keetiif garaa laafime. Ofii keetiif rahmata qabaadhu. Yeroo darbee si cabsuu yaalee jira. Garuu ati har'as as jirta. Kana jechuun ati injifattee jirtaa jechuudha. Wanti hedduun waan jireenya kee dhaabu fakkaatee sitti dhufee beeka. Garuu ati itti fuftee as geesseerta. Mee kana qofaaf galata galchi. Namni si bira jiru si hubachuu dhiisuu danda'a. Addunyaan si ganuu dandeessi. Garuu dirree keessaa si hin galchine. Ammas hin galin. Ati abdii qofa osoo hin taane filannoodha qabda. Filadhu ka'i. Filadhu ofiif ta'i. Filadhu har'a irraa jalqabi. Milkaa'inni waan fagoo miti. Milkaa'inni har'a. Milkaa'inni amma. Milkaa'inni yeroo ati itti murteeffatte. Guyyaan boruu ifaa haaraa fida. Guyyaan har'aa ammoo murtee sirra barbaada. Kanaafuu har'arraa jalqabii ofii keetiif jiraadhu. Warra si eeggatan hundaaf jiraadhu. Jabaadhu. Jalqabi. Waan jalqabde irratti obsi. Waan ati barbaaddu guutuuf si keessa humna gahaatu jiraati. Eeyyan ammas jabaadhu. Imala jalqabi, imala kee irratti obsi, galma ni geessaati.